Ashama akkam jirtu hordoftoonni qiddoo YouTube nagaa waaqayyo isiniidhaaf haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha. Ana bira nagaadha isin naguma keessan ooltanii akkam jirtu isiniin jedha. Egaa har'a jabeessituma nagaa isin gaafachuu waan barbaadeef isiniin jecha egaa faranjiin dhufeetoo jira jechuudha. Faranjiin dhufee dhukee nurraa kaasee jira jechuudha. Ruutaanii kaleessa gaafa garaatti baattee miidhamtu deessee mucaa baattee gaafa ishiin miidhamtu eessa jirtu turtan lafa kam jirtu turtanii har'a dhibba keessa parsantiin 80 kan iyyitanii nuun jedheetoo jira jechuudha. Faranjii asirratti jechuudha. Wanti sii galuu qabu maal akka ta'e beektaa nuti jechuudha. Ruutaan miidhamtuudha garaatti baattee kabajni ishiidhaaf hin laatamne deessee kabajni ishiidhaaf hin laatamne maaliidhaaf irratti sagaagalummaan kun dubartii bira deemuun kun jennee jechuudha. Wanti nuti hin godhin hin jiru obboleessa kiyya wanti nuti ta'uun hin jiru jechuudha. Gaalli kun immoo irraa haadha manaa fi abbaa manaa isaan lamaan ilaallata ture jechuudha. Jalqabuma irratti jechuudha. Gaafuma haati manaa fi abbaan manaa wal lolanii jalqaba maatii yookiin immoo miidiyaa dhaga'uu qaba osoo hin taane isaan lamaan waliin ta'anii gaadaatti jechuudha. Maaliif akkas gootee maaliif akkana taateedhanii jechuudha. Yoo inni dhiiraa miidheesi ishiin dubartii yoo inni ishiin dubartii mites inni dhiiraa jechuudha. Wal tasgabbeessanii waliin ta'anii jechuudha. Yaada walii hiruun isaan bira ture malee nu hin bira hin turre jechuudha beektaa. Kanaaf iyyuu jechuudha egaa yeroo tokko immoo gatii kan baasuu qabu dubartiidhuma jennee yaadna nuti. Maaliif haadholiin keenya akkatti isaan nu guddisanii maal akka isaan dabarsanii akkatti nu fidanii asiin nu gahanii maal akka ta'e waan beeknuuf jechuudha. Yeroon kun immoo yeroo mirga qabdu dubartiin jechuudha. Mirgi haa eegamu yennaan iyyuu waan baay'ee taane nuti jechuudha. Beektaa iddoo keenyas wallaallee haala ittiin jirru jiraannus wallaalle obboleessa kiyyaa. Egaa kanaaf iyyuu nan beekan ture jedhe. Gaafa ishiin akkana ta'utu waan ta'aa ture hunduma irratti taa'ee nimanii fataatti jechaa ture ilaalaa ture nan beekaa jedhe. Kanaaf iyyuu wanti isin fiddan hin jirru. Ruutaan immoo hanga kamitti hanga deemuu dandeessu lafa kam akka ga'uu dandeessu isinitti agarsiisteetoo jirti. Abrahaam duwwaa osoo hin taane hiriyoota Abrahaamitti iyyuu ganaadha kan ishiin agarsiistu. Maalis fiddan maalis taatan anan gadhumaatti ruutaa biraa hin hafu yoo jedhu jechuudha. Kan inni dubbateetoo jiru jechuudha. Baazawii asirratti wanti nuti beekuu qabnu yookiin immoo isin beekuu qabdan jechuudha. Hiriyoonni warri jedhamtan kuniyyuu jechuudha. Gaa'elli nama kamiyyuu akka gaa'ela Abrahaam kanaa fi gaa'ela ruutaan taane jechuudha. Maaliif dhiirri tokko yookiin immoo bakka haadha manaa isaa manatti gatee jechuudha. Maaliif dubartii bira deemaa? Akkamittiin xiiqi keessa galuu danda'e? Singorsitaniittu itti sixxaniittu mee teessistanii tasgabbeessitanii haasofsiistaniittu mee kaameeraa keessan qabattanii miidiyaa keessan irratti malee jechuudha. Dawoo wayitti galchitanii gaaddisa wayitti galchitanii gaa'ela jechuun kabajamaadha. Gaa'ela jechuun iddoo qabeessadha. Obboleessa kiyyaa maa jettaniin gaafatina amma Abrahaamis jechuudha. Ruutaanis osoo xabasa jedhamu sana sanuti bosoqqee fa'i kukkunnee baala waan argine kukkunnee biddeen tolchinee daaraa walitti baxabbadhee waxiidha jennee ittiin taphannu sana jechuudha. Isa akkasii qopheeffatanii osoo taphatanii hin xumurii gara gaa'elaatti galanii gaa'ela irratti jechuudha. Akkanatti irratti gulufamuun hin danda'ama mirga qabnaa jedhanii nutti agarsiisan jechuudha. Isa biraan iyyuu immoo mucaan ruutaayyuu kan keessa tuttuqamaa jira jechuudha. Mucaan xiqqoon sun duudaan sun jechuudha. Isa immoo ruutaanii dhiira afaan argamtee beettii jettee jechuudha. Sii himnaa jechuudha nuti jechuudha. Daanii afaan argamteetti tokko Isaaq afaan argamteetti lama tokkommoo eenyudha maqaan isaayyuu eenyudha? Hermii nama jedhamu. Hermiidhuma miti isa afaan argamteetti lama jedhi. Daanii afaan ammoo jechuudha ganama kaateet jechuudha. Guyyaa muluu wajjiniin oolte qamisee biteef daaniin. Kuni maal jechuudha? Mee dhugaa isin jedhe ijoolleen Oromoo jechuudha. Warrumti kana dhageessan jechuudha. Mee isuma dhugaan isin jedhe warra ammaa dhiisaa isin gara duubaatti deebi'aatii haadholii keenya jechuudha. Mee akkanuma godhanii beekuu gaa'ela irratti. Qoy ata
akkas nagooteetti ani immoo akkasan si godha jedhanii guyyaa gaafa tokko haadholiin keenya xiiqii qabatanii beekuu abbaa keenyatti maaliidhaaf maaltu abaxxarsiisee jechuudha waan gaalaa sira si hojjesiise ati heenyu si jammar bakka dhiisa baa keessaa akka barbaadanaa ta'an bakka garuu immoo jaalattu jibbitus Abiraam irratti kan hojjechuun shi gaarii miti maali inde haaloo aboof kan waaqayyo miidhamteetti miti miidhama shi beenna nuti dubbachaa fi turre miti haaloo aboof maal hojii haaloo baachuu dhatte haaloo kan bayi kan jedhu jira rukutii miidhi cabsi kan jedhu jira inni si cabseeti atis cabsi kan jedhu jira mee eessa jira mee faranji ma fakkaseettame ati boru jechuudha har'aa dhugaa dubbachuuf jechuudha buziyyee biinii kinoo buruu kun wal arganiitoo jiru jechuudha isa kanas biiniin hin beekanii jedhe abaaboo geessee dhaqeera faranjiin hin beekaa garuu biinitti nimni akka biiniin jedhutti jechuudha isa isaan araaramanii isa isaa walitti deebi'an gammachuu isaaniitti turani kan hin dhaqee garuu ishiin kana gochuu ishiitti immoo ani baay'ee tokkoon gaddeedhe kana gidduutti namoonni baay'ee naa bilbilanii akeekkachiisa natti laachaa jiru abeelis burukaanis kanaaf iyyuu immoo ani obboleetti Abiraam buziyyee si waameera ani homaayyuu hin beeku waan tokkoyyuu harka keessaa hin qabu Abiraam ana faana guddate hiriyaa koodha akka miidhamni irra gahu hin barbaadu karaa kamiiniyyuu maaliif akka kanatti hanga miidhamu hin barbaachisu ruuttanis maaliif kan akka goote anaaf gaaffiidha ruuttarraa kun in eegamu hin barbaachisu ture ishiin garuu kara gooteetu jirti faranjiidha bilbileenii eeyyee baganaan jedhee an harka keessaa qabanaan jedhee nattaasa'ee isa kanaaf iyyuu jedhee gaafa egaa buziyyeen dhuftu akkatti natti seerachaa jiru jedheenii jechuudha naaniifatii waan baay'ee waliin gochaa turre akkamittiin akkasiin jechuu danda'u jetteen jechuudha ishiinis baay'ee tokko simmeetaawii taatee bakka wanta baay'ee keessa seenteetu jirti jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha argitaniittu baay'ee tokko gammaddee viidiyoo dubbachaa turte jechuudha dubartiin jabduun dubartiin cimtuun ogeettiin kanadha ishee mana ishee deeffattudha ishee gaa'ela ishee sirreeffattudha jettee shoora guddaa haasawaa turte taphachaa turte jechuudha sana muluutti jechuudha gammachuu namaatti ol fuute jechuudha gaa ol fuute bishaan itti kallaste roottaan itti natte gadi colbeessuun akkanatti itti colbeessite jechuudha sammuu mucaa jechuudha amma asirratti jechuudha kanasitti buruuk waan gaariin godheette nu deessinodu roobeelis waamtee itti odeessaa turte jechuudha sintiyyuu jechuudha hanga kana Abiraam akkasiin karaarraa jallistanii gaa'ela isaa jiraa rakkistanii kanarraan geessan garuu hin dagatiina dhugaan siniin jedhe hojii keessan kun bu'aa keessanii kun otoo hermeellaa gottottanii as fiduu baattanii lakki yaa Abiraam gara gaa'ela keetitti deebi gara mana keetitti deebi jettaniini haadhoo dhugaa hiriyaa dhugaa taatanii fiittu ta'e hanga kanatti lachan isaanii iyyuu miidhamanii jechuudha amma lachan isaanii iyyuu miidhamoota lachan isaanii abadan ruutaan goota ruutaan akka barbaade gochuu dandeessi Abiraam goota Abiraam akka barbaade gochuu danda'a kan jedhamu hin jiru lachan isaanii iyyuu gaa'ela isaanii keessatti balleessaa guddaa balleessaniiru addunyaa muluun akka irraa hojii hojjetu ruutaaf Abiraam jedhee jechuudha addunyaa miidiyaa kanarra miidiyaa kun hundi akka barbaadetti jechuudha akka irraa abaxxaree soree saqacha'u gootaniittu jechuudha kun immoo wallaalummaa keessanidha isa dhugaan siniin jedhe akkuma siniin jedhu tapha otoon xumuriin gara gaalaatti galtanii jechuudha simmeetaawii foon keessanii isumaaf jettaniitu gara gaalaatti galtan malee addan baafannee gaa'ela jechuudha gaa'elli akka kunoo nama keessummaa wayitii waaqa daarii achi ol kaayetatoo sin beettaniitu ta'ee jechuudha gadii baay'ee kan itti baasanii gaa'ela ulaagaa baay'ee kan itti baasan gaa'ela dhalootaaf akka fakkeenya ta'uuf jiru sin garuu xibbaa xibbeerraa taphattan Abiraam immoo jechuudha dhugaan sin jedhe irraa ta'an ta'e dhiira ta'e oma gochuunis immoo hin danda'amu takka takkame maal godhama kennaa waaqayyo namaaf kennena
jaba itu kuna magaddisiisa egaa walilolina jettee achi buziyyeen illee ala sanadhaan deemtee faranjiin kutannoon keenya kutannoodhaa hidhannee kaaneedhe isa kana hordoftoota sinamma laayikii manaaf sheer sabskraayibii manaa godhaa bakka naa godhaa sinin jechuun jaladha warootuun sin biraan hin gahin bulu dhufe malee akka qorrobeettu biti re'al kanaaf iyyuu sinin jedha baay'ee sin jaaladhaan qimamiiwwan mana madaamii